Assalaamu Aleeykum Warahmatullaahi Ta'aalaa Wabarakaatuh. Hadiisa Ergamaa Rabbii kan akkaan nama boochisu kana mee waliin haa dhaggeeffannu. Hadiisa Abaa Hureeyraan odeesse keessaa guyyaa tokko Ergamaan Rabbii Nabi Muhammad nagiyaa fi rahmanni isaan irra haa jiraatuu galgala keessa kani beelti akkaan itti dhagahamu manaa bahan. Mana isaa keessa waan nyaatu kani hin jiraatin. Osuma ganda ollaa keessa dabaruu Abubakar Siddiiq arkan. Yaa Abaa Bakri, yeroo galgalaa kanaan maal alaa goota je'een. Abuu Bakriis yaa Ergamaa Rabbii, beela malee wanni biraa kan manaa na baase takkallee hin jirtu je'een. Ergamaan Rabbiitiis atis beelumaatu si baase yaa Abaa Bakri je'eenii eegasii waliin deemuu jalqaban. Osuma nama isaan nyaachisu barbaadaa jiranii Umariin karratti wali dhufan. Ergamaan Rabbii Umariin akkana je'e, Yaa Umar, sa'aa namni rafu kanaan maaltuu si kaasee akkana si deemsisaa je'een. Umaris, Yaa Ergamaa Rabbii, beela malee wanni biraa kan manaa na baase takkallee hin jiru je'een. Osoo deemaa jiranii Nabiyyiin Rabbii nagayaa fi rahmanni isaanirra haa jiraatuu mana namticha Ansaaraa tokkotti dhufee hulaa itti dhadhahe. Yeroo kana namtichi Ansaaraa kun hulaa irraa banee baga nagayaan dhuftan yaa Ergamaa Rabbii, yaa Abuu Bakr, yaa Umar je'eenii ol seensise. Eegasii namtichi kun bishaan qabbanaawaa fideefii akkasuma re'ee takkaas halaalchee nyaataaf qopheesseef. Yeroo kana waan beela jiraniif jecha Ergamaan Rabbii akkasuma Abuu Bakrii fi Umar hanga quufanitti nyaatan. Eega nyaatarraa raawwatan booda Ergamaan Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam gara bishaan qabbanaawaa kanaa fi re'ee halaalchamte tana laalee akkasuma gara Umarii fi Abuu Bakrii laalee akkana je'e, Wallaahi! Wallaahi ganaadha qananii nyaataa kanarraa gaafatamuu teeysan je'een. Aah! Mee ilaalaa yaa ahbaabii! Abuu Bakrii fi Umar kani beelti manaa isaan baaftee waan dhuganii fi waan nyaatan argatan kanarraa gaafatamuuf teessan je'een. Kana jechuun mee warreen abbootiin qabeenyaa, mee abbootiin angoo qaban kan biyya bulchaa turan, kan nyaanni isaanii qophaahu nyaata namni dhibbi irraa quufu, garuu kani kophaa isaanii irraa tuttuqanii hanga hafe facaasan, kani miskiinni meeqa beelaan garaa qullaa oolee bulu. Mee yaa obboleeyyan kiyya, dhukkubni koroonaa nama hunda yaaddoo naqee jira. Mee miskiina ollaa keessan jiru hin dagatinaa. Akka gaafa ni'maa Rabbiin sii kanne irraa gaafatamtu san najaa baatuuf jecha.